Adde Getti. Abdii. Nagaadha isin? Akkamati? Kam jirtu? Jirta? Ankoollee jireenya maaliiti? Ankoo manatti cime baran. Maaltu si mudate? Maal hundumatu liqina irraa fuudha. Suuqiin banaan banaan oolchaa keessaan oola malee guyyaa tokkoon saantima tokkotti nagadee oolaan jiru. Akka kanatti dhufanii liqina irraa fuudhanii hundumtuu na baqate. Na baqate horma natti ta'an deebi'anii hundumtuu harkaa fuudhanii na baqatan attan godhu jedheen amma isin bira dhufe. Maal biiroo marra naanna'e egaan hojii dhiisee amma. Maaliin nagada siree yoo fixanii hundumtuu liqiin harkaa fuudhee fixe maaliin nagada deeman isin bira dhufe attan godhu attamitti namoota kana karaa seeraas haa ta'u karaa waan biraas attamitti fudhachuu danda'anii fala isin bira barbaacha dhufe. Bilbilteetaa fi warra sirraa fudhate. Maal hundumaaf hin bilbila namni kana na sirkaan fuudhe naan jedhee gara koo dhufu hin jiru. Hundumaaf hin liqeessaa isin malee namni harkaan fuudhe hin jiru. Abdii isin hin jedhin kaa. Akka waggaa barumsumaan malee umuriillee waan isin caalayyuu barumsuma jechuudha. Tolee akkam gochuu yaaddere amma? Ammani Attamitti nama namoota kanarraa karaa seeraa deeffadhaa. Deeffadhaa. Hundumtuu amma karaa karaa mataa isaatii ba'an akka akka na ilaaltu kana mitan. 20,000, 30,000, 10,000 liqiin harkaa fuudhu naan. Dhugaa. Amma kana kennitaati namaaf. Akka na ilaaltu kana miti. Amma fuuluma koo tamaa fakkaata malee garraamiidhaan. Garraamummaan garraamummaa mee maatii maan qabnu. Abbaan koo illee akka kana qotiyoo namaa kennaa, harree namaa kennaa. Akka kanatti fudhatanii hundumtuu fudhanneerra hin jedhani. Hin baqatu. Kun amma kan isaatu naan ba'e hin jedhin man. Tole eenyudha isaan asirra jira? Jira maal jira jira maal maal godha amma humna kootii yoon galmeessaa akka waa isaan deebisanii kunoo laa kunoo cheecheen cheecheen jira. Cheecheesuma keessummaa isaan amma kana kan fudhate? Cheechee inni keessummi shaafeedhaan. Ah, shaafeedhaan. Inni kun waan biraa hojjeta. Mana namaa kee deemee hojjeta. Inni mana namaa kee hojjeta. Maallaqa guddaa kennee deeman isaanii. Booliin illee fudhate. Kunoo boolii abbaan firaa fudhatanii isaanillee. Abbaan firaas moo? Isaanis hin deebisne ree? Maal deebisu isaanillee egaa homaa hin jedhu. Isaanii horiinis xiqqoodha. Ituun dhaqee gaafadhe immoo naa deebisu. Warri kun immoo itti marmaarees itti mammaakees nan dadhabeen. Na didan. Hundi si beekna naan jechaa hin jiran. Anaan immoo bariiteenis dubbinatti kaasaa jirti mana keessaa. Marsiimoo illee waan ittiin guddisuun dhabaa jiran keessa ba'e. Keessa ba'een hiyyeessa ishee gadhee ta'een. Amma ani isin bira kan hin dhufeefi Akkamitti deeffadhu horii koo kana attamitti karaa seeraa kasasee attamitti deeffadhaadha maal jedha amma seerri yoon kasase. Seerri egaa akkuma beekamu hojjetanii akka kaffaluudha malee wanta gara biraa hin qabu. Hojjetanii? Seerri hojjetanii akka kaffaluudha. Maal hojjetu hojii maalii qabu? Hojii maal itoo hojii qabu ta'e narraa liqeeffatu yoon ajjeese yoom yoon ajjeese mataa ishee yoon ajjeese maal jedha seerri? Abdii ati nama seera kabaju miti akkas hin jedhin. Akkas miti Ajjeesuun furmaata hin ta'u. Akkamiin akkamiin maal qarshii manaa fuudhanii mana koo erga diiganii maaliin eeganis Diigamee hoo du'ee hoo na awwaalan hoo maaliin eegan mal? Maariyaanis amma nan bilbilaa fi maatiidha ijoolleenis kasasuu kee dura bilbilee taasofsisee akka isaan si deebisan yaaliin godha. Ta'uu baannaan immoo qaama seeraa. Haa bilbila. Haa bilbil maal? Ati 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 sitti namanan. Yoo nama seeraan nutti bilbiledhan immoo hin beekanii. Eeyyee maatiidha ijoolleenis ijaa ta'ee fi bilbilee taasa'a dura. Ani immoo baay'een sii gammade dheengadda waa dhageeni soonessaa wajjin immoo waa'ee jaalalaa kana eegaltanii tolan. Eeyyee. Bilbila wayis immoo sii bitee sii ergeedhan ijoolleen na bira dhufanii haasaa turanii atis immoo baay'ee gammaddeertadhan. Eeyyee gammadeera. Jaarsummaan erga jechaa jiradhan immoo baay'ee haasaa turan ijoolleen ani egaa baay'ee gaariidha. Gurbaan illee baay'ee gaariidha. Atis immoo bifa qabda, amalas qabda, seeras beekta. Ammatuun hin fuune ta'an iyyuu. Yooman amma soonessaan ga'u ta'e waa si gaafachuun kun oolun ture. Ijoolleetti bilbileetti si hima amma hojii xiqqoon qabadhee jira. Tole. Amma mee waa'ee jireenya biyya keenyaan akkamitti ilaaltanii qaala'insa jireenyaa? Ija seeraan akkamitti ilaaltan amma isin? Yeroo biraa haasofnu waa'ee kana. Wayyaa. Eeyyee. Egaa ijoolleetti naa bilbilaa naa. Tole. Naan laatan taanaan mana koo diigame. Ittiin sii hima rakkoo hin qabu. Jabaadhaa immoo Tole tole milkaa'aa isinis. Soonessaa wajjin immoo akka lollolu. Tole. Amala hin qabu inni olii wayyaa obboleessa isaa. Olii immoo wanni hin ta'inaa. Atis bilbila erga fudhatte baga gammadde. Galatoomi. Itti naa himaa isin. Tole ittiin sii hima. Ogeettiin naa bilbile. Ogeettii makanatu moo? Dhugaa jettaayi? Mataa gadi qabattee nyaatte dhugaa. Kottu mee. Dhiiraa mati dhugaa. Akkasii an dhiiruma wanatti fakkaattee hin beektu mati dhugaa. Anoo? Nama Ana dhiira siifattee sitti hin fakkaanne na. Dhiira sitti hin fakkaadhu ati. Nama siifattee ati haasoftee hin dhumee kan ogeetti. Mee na dhiisi mee akeekkachiisaaf bilbilte isheenoo. Si jaallatte jechuudha. Isheen mee dhiira jaallattu jedhani akeekkachiisaaf mallattoo gooti jedhan. Irra jette dhugaa kottu mee. Mirgaan galtee gurbaa. Dhiisi mee. Eh? Liqii isin irra jira kan abdiin deebistan taanaan mana hidhaatti galtu jette. Atis keessa jirta maal? Eh? Atis keessa jirta. Nu lamaan moo? Eh. Maalan godhe maalan immoo? Liqii isin irra jira. Isinin himadha isinin hiisisaa jedheem. Mana hidhaa moo? Eh. Mi an koo badaa miti kaa liqichi. Meeqaa kan kee kan sirra jiru liqiin kuni? Kan koo maal badaa miti. Amma xurii qeensaan geessu maal maalin godha? 14,000. Eh? 14,000. Anaatu bade gaanfuree fufaa dhiinsaa. 14,000 manumatti galte gaati. Ijoollummaa gaati isa si guddisee. Maal gootati amma liqii amma kana maa fuutati? Amma meeqa sirra jira si? Kan koo badaa miti maal? 13,700 qofaadha qaba. 300 jettee tan mana natti yaa ol ta'e. Siinoo maal abbaa buddeenaa si godhate moo siin? 300 qoosaadha? Mee naa kenni ka. Naa kenni 300. Amma sadii siitii meewu? Maal goona? Maal goona? Mana hidhaa seenuu keenya haree amma. Ee. Ee ni. Dhugaa jettaa? Dhugaa. Ani erguma dhaladhe mana hidhaa seenee hin beeku. Hin boo'in ka. Maaliif hin boo'u? Mana asattan deema seenee? Mana hidhaatti. Mana hidhaatti. Si gargaaruu ree? Si gargaaruu? Laamee garuu. Akkuma bakkee kana bareechani mana hidhaa kanas tarii bareechuu danda'u itti deemna mee wanta kanatti. Ati deemi. Ani liqeeffachuu man deema. Liqeeffadhee man kaffala kan biraa kan biraarraa liqeeffadhee. Namarraa liqeeffattu qabdaa ati? Maalan godha ree abdii marraa liqeeffadhe. Maaliin abdiin kuni ati? Umurii guutuu akkasitti murtaa'uu barbaadde? Maalidha? Isa isatu nu hiisisaa jira sarraa liqeeffannee. Maal goona? Mee mammoo lubbuu marraa immoo liqeeffadhatu immoo. Ish lubbuu kana moo? Eh. Lubbuu maal qabdi isheen? Akkam? Hiyyeessaam isheen. Utuu qabeenya qabaate sooressa gaafa gartu akka kuunyaa jala godhattii sila. Ilaamee cheecha. Abdiin kutin. Inni lubbuu kana nu keessattuu mee inuma nurraa kaffala. Eh. Abdii muruu hin qabnu dhugaa. Eh so. Eh. Maal? Maal ati mee fuuluma hiyyeessaadha man kee. Nama garaa nama nyaata man kee sii kennu. Ilaamee anuun qabuun malee kenniif kenniif na gochaadha man. Ana malee. Hiyyeessa fuula sooressaa baatee deemu. Anaan mee na nama nuuf namni. Dhugaan siin jedhama. Kaaffeetti mee dheengadde konkolaataa dhaabeetu nu tokko qarshii 1 miiliyoona naa laattaa naa liqeessitaa naan jedhu. Siinuma sumaan? Rakkina 1 miiliyoona akka hin baadhu hin beekan gaasa. Deemnee barbaadan. Yoo argatte immoo irraa naan ga'e gaa. Waaqayyo si haa gargaaru. Tol. Ijoollee miidhaginaa, ijoollee miidhaginaa maali ijoollee maali Hin cabu akkasitti dhagaadhaan yaala seenaa. Abbaa firaa, abbaa firaa, abbaa firaa. Maali ijoollee maali maali? Reeffa keessa. Hin dhumne ka maali maali? Nan badee nan badee nan badee nan badee as ta'i as ta'i maal maa inni maa inni eh Abbaa firaa. Maaltu uumame? Eh maaltu ta'e? Gadheen na nyaate. Gadheen na nyaate. Gadheen na nyaate. Gadheen na nyaate. Abbaa firaa. Argitanii? Fudhadha. Maaloo fudhadha? Reeffa keessa. Kan kooti anatu dhaabee buqqistee fiddeeti. Reeffa maalii fuudhan? Eh? Maal taate? Dhiisati ati ittiin bu'in. Cabsitee moo baattee fiddaa? Maaloo bicha maaloo. Jorjor na gochaa na fayyadu. Eenyutu? Du'aa koo. Dhiisi. Dhiisati. Rakkoo qabu. Maal taate haadhoo? Inni iyyini mee booddee iyyi taati maal taate? Maal edeen iyyee fixadhe maal inni iyyamoo abbaa firaa? Ani hin jenneere. Ideen fixadhe. Ani hin jenneere. Abbaa firaa. Dabala callisime. Manni kan kooti miti. Manni kan kooti miti. Callisati. Maal narraa baasaa? Maal taate jedhe nan baasa. Maal taate natti. Maal maal hin ta'e maal hin ta'e maal na gaafattu? Maal hin ta'e maal? Abbaa firaa. Hin dhahamtee. Lakki. Wayyoo wayyoo. Maddii isaa dhungatanii naan akkas ta'e dhufe. Inni kona xaragani. Xaragani. Ma Na baatee dhufe na gaafata. Isa dabala dhiisime. Callisati. Mana koo keessatti ni callisati. Maal taate natti mati haadhoo koo. Yoo abbaa firaa qofaa dhadhaniitu jedha. Narra deeman. Sirra deemanii? Natti taphatanii. Boolla irra deemanii. Tole baala jajabu. Baala jajabu. Booksii seenu. Booksii keessa seenu moo? What is your name? Ramasi. What is your name? Maqaan kee eenyudha si jechaa? Akkamitti nama tarree irraa masluu? Shoo shoo shoo. Galatoomaa galuu. Galuu an galatoomaa. Maal Galta. Boolla kana keessa gadi si galcha. Maal ijoollee manni qofaadha mana jiru. Maaloo dhangalaa'isa. Mucaan koo mana jiru. Marti moo'es mana jiru. Galuu. Akuu kophee taphachaa jira siiti. Maali balleesse ijoollee? Maali balleesse? Galmee ati itti dhaloota liqiidhaan macheessite harka koo seeneera. Ani moo? Maali maali ijoollee yeroo liqii laadheen illee naannoo kana qallabaa jira fayyaa isaa hin harkaa nyaata. Maali? Liqii birrii 5,000 15,000 jettee qalabda. Ani moo saafee faa gaafadhaa. Sheechee faa gaafadhaa dhugaadhaan. Narkaa nyaata hiituu waliin Kan durbaa kan durbaa idaa isaanii dhiistee dhiirota Abbolaa Ani moo Gammadaa Shaafee Cheechee Harree dararaatu irraa geesse. Isin hidha jettee sodaachistee. Maali ijoollee maali ijoollee nama dogoggortan? Gufuu kana gaa. Arra karaarra kaasteerra. Dogoggortanii dhiisaa. Maali hafeen? Hattuudha. Hattuu. Hattuudha. An bar tokko na qabatanii akkan itti harkaa bayan beekan. Ilkaan lama qofa narraa cabsan yeroo. Dhugaa? Yaada ahaa yeroo kuftan sammuu. Ahaa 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 sammuun keen hojjetu ati dabal. Maal ta'an yoo ba'ee jira? Namitti raatona yoo baaftan maal ta'an irraa? Dhiisi. Nama narrabsin ati dhiisi. Ati dhiisi. Maal isin amma? Isin hamaa hojjettanii reebamtan amma hamaa maaliin hojjedhe naannoo na keessatti? Hunduman qallaba hunduman narraa nyaata. Hundumatu harka koo irraa fayyadama hooti. Ammaali sodaa maaliin qabanu? Mee waan taate natti himati maaloo nan bisne nan bisne. Marsiimoon kootu na bira raate. Hee akkasiis hin ta'u. Gareenis natti hin qabattu. Maal taate natti himi maaloo haadhoo. Yeroo galgala mana hin jiranii bariitee marsiimoo mana hin jiran jedhanii yeroon galuuf ka'e suuqii cufe. Sa'aatii 4tti. Dafeen galanii ka'e. 4tti. 4tti. Manni galmee koo qabadee naa ka'u. Nama dudduubame sagooma kun dha'u afaan koo walitti na qabuun arge. Hattuudha. Nama 20 ta'u. Nama 20 gadi miti. Nama 20 afaan si qabee? Uu jedhanii wacu. Na qabanii. Harkaan baalee waan. Abbaa firaa amma yaada. Arraba isaati. Arraba isaa. Dhiisati. Dhiisati. Abbaa firaa. Abbaa firaa. Ani hin danda'u narraa baasaa. Dhiisati. Kun nan danda'a tellee beeka. Dhiisi. Rakkoon qaba. Achi booddee maal taate egaa? Achi booddee maal? Booddee. Konkolaataa wayii kenna gashee. Hattuu. Hattuu sooressa jechuudha. Hattuu warra horii qabanidha. Hattuma hattuma nama nagaa. Lafa deemsisuurraa hattuu sooressa. Boba'aayyuu argataniiru jechuudha. Lakki. Dubbadhu abbaa firaa. Rakkoon qabu. Jedhi dubbadhu. Maal dubbata ammas maal beektaa? Maal beektaa? Ganama dhuftanii? Ganama isaanii Isaan na eebbisee na gadhiisu dhufte maalitti beekamatu? Haa, eebba qaba ture. Sirri Isa konkolaataa kee na gashani. Waraqaa konkolaachisummaan qabu ta'e hin beeku. Naannoon qabadhaa jedhee naan xinnoo mashee bayyaanate akkas ilaalu. Kunoo kunoo akka kanatti Ah, obsi dhiisi ittiin bu'in. Anis Ittiin bu'in kan. itti qaqqabin itti qaqqabin. Abbaa fira jarri kun dhugaa yoo suuta jedhee yaadadhu dorgommiidhaaf horra konkolaataa dorgomu kana mee isaan kan fakkaata. Ati mee? Aha, aha, manni kun kiyya naan jettee abbaa fira. Kan obbo Tufaatii miti. Si ilaala saayimanni kan saayitee kan abbaa tufaatee maal godhamu? Reeffa baannee waa'ee mana haasofnu. Amma waa'ee bakka awwaalchaatu haasa'uu qabnu waa'ee mana haasofnu. Du'een kun qaamni isaa gar tokko laamsha'een. Maal goota abbaa firaa Ati kana kun mee kun baay'ee si dhukkuba. Aay! Uy! Maal abbaa firaa? Isaanii wayya qabaa keenya. Rakkoo qabu. Maal anoo badaasti buune. Isaan akkana dhukkubsine. Asii qabu. Maaliif hin qabinne? Dhiisatti hin qabin. Ayyoo ayyoo! Marsii boyoo! Bariiteen nu jiraatti na Maal bariiteen maal godhi isa bariiteen jalqabdee si cabsanu. Maaloo maaloo bariiteen maal la dhoofti bariiteen. Bariiteen maal la dhoofti isheen na gorfatti. Isheen na gorfatti. Na kunuunfatti isheen maal la dhoofti. Asaa isa achi na baasanii konkolaataa kee ana buusuu isaanii mana dukkanaa wayiitti na gashuu isaanii beekan. Isaa booddee natti taphatan. Natti taphatan. Abbaa fira abbaa fira yoo yaadadhu jarri kun jarri kun dhiisu Haasa'e rakkina hin qabu. Keessa raalaan jedheen. Eenyu? Namitti kun keertii ilaalee. Dhiisatti rakkina hin qabu. Dhiisatti arraba si reebne isiini arrabi isaa nagaadha amma yoona. Arraba- Arrabatti si hin buune isiini. Maal gochiin arraba naannoo maal gochiin dubbadhe. Lafanatti dubbadhu wallaalee. Iddoo akkas akkasitti dubbadhu. Marsii moo yoo na bira jiraate malee dubbadhu. Ilmi koo yoo na bira jiraate ahii qofaatti na argatan abbaa firaa maal hin godhaa. Dhiisi gaa rakkoo hin qabu. Dhiisi. Dhiisi. Bariitee hoo. Dhiisi. Bariitee maal godhe ishee tokko qofaatti na gatee tokko. Dhiisatti hin boo'in. Hin boo'in dhiisi. Hin boo'in. Jabaadhu gaa. Yoona yoona na silaa waan waan natti laatte. Waan mooqa natti laatte. Ayi bariitee. Maal sin hambisne hoo? Sin hambisne hoo? Maal na hambisanii Dhala namaa miti warra akkasii. Bineensa. Bineensa inni dukkanatti nama waamee nama reebu bineensa. Isa dhugaan jedhama. Bineensa koo bineensa qofa. Maal si godha maal goonu fakkaata? Ila ila waan kana yoo dhidhiibneef bareeda. Yoo yaadadhu yoo dhidhiibneef bareedaa siin jedha. Eeguutu naa dhiiba. Rakkoo qabu. Dhiisi ati dhiibdee beektaati? Ana ka ani dur akka hundi akkana kufteeti dhidhiibee fi itti deebisee fi. Isa dhugaa? Achi booddeen fayya ka qaamni isaanii. Lakki. Hin boqotan. Hin boqotan. Baa. Ati dhiibdee fi moo? Lubbumaan isa du'an immoo? Waan ta'an hin beeku. Maalis na ajjeesuu fireeti. Ajjeesuu barbaadde? Ajjeesuu. Fidime. Turi turi gasa immoo eeggadhuuti. Abbaa biraa hoo. Eeggadhu. Abbaa biraa. Rakkoo hin qabu dhiisi. Utuu ilaaltee du'atti na laattu. Dhiisi. Maaloo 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 maaloo. Maaloo. Billiitii malaa hin hadhee. Fidi fidi fidi. Maaloo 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 maaloo. Maaloo namitti maaloo. Abbaa biraa hoo abbaa biraa. Kana abbaa biraa. Qabinarra. Kot kot kot. Ila. Si ta'e dhiisi na jeeste mati. Na rukutte mana sattaanu anaan na dhidhiibda. Durii lukaan irra dhaabbatanii sukkumu. Dhiisi gaa haa ta'u dhiisati. As itti deebisame. No itti deebisa. Gargar baaftee itti deebistaa. Dabala dhiisi aannan sirreessaa dhiisi. Ani kuni harka waa hojjetee hin beekne. Harka barumsa irra ture barbaadamu. Malee harka isa jabaataa isa sibiila muru kanaan hin ta'u. Suuta. Kana wayyaayyuu. Dhiisi. Cabi. Eessa si Suuta qaba? dhidhiiba balaa akkasittiin ilaa. Ani yuutuubii ilaalee hin beekan. Barumsa isaan beekan. Tole. Kana qabu. Qabuun barbaachisu. Bariitee otuuti mana raattee natti taphatan. Rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu. Ilaa suutuma itteetu humna hin barbaachisu. Dhiibbaan humna hin barbaachisu. Gadhiis of gadhiisati. Afura baafadhu mee. Afura baafadhati. Gadhiisa eessa koon of gadhiisa of gadhiiseera. Gadhiiseera. Afura baafadhatan. Rakkina qaba. Anoo sin dhukkubsa. Anoo sin dhukkubsa. Tasgabbaa'e. Baay'ee amma kana sulfaataa mini. Ilaa kanaaf kanatti tarii ol qabata. Kanatti ol qabata. Uffee uffee uffee. Kanumatu xiqqoo mata. Abdi. Abdi. Hiriyoota keessa dubbisuu dhufe. Uffee faadha. Shaafee fi Cheechee. Abdi akkam? Ijoollee. Ah. Naguma. Naftanii hoo? Nagaa maal nagaa maaliin qaba kun hojjechaa jiru. Nafne homaa. Maal naftanii? Maal ati Ayilee kaleessa sin kassaseen horii kan jirka fudhatee horii kan fiigaa horii kanarra bu'e. Kuma kana. Hammina. Jikoo aduu. Ani mee maal sangaama isin irra siribsiisan malee kana. Tumaatii miti maali Ba. maali. Garaa walitti jabaateen dhalli namaa. Maal yoo dubbatattaniitu ta'een jedhee. Maal? Abbaa firaa? Abbaa firaa? Yoo yaadu akkamitti nama isa reebe kana wallaala? Uffee. Yaaduun isaa yoo fe maal ta'an mana namicha naa yaadin jedhame. Dhiisi yaadin arraa. Maal fidee dhuftanii? Maal fidee dhuftanii? Maal kodhoo laphee irra isinii buutii jennee kana immoo shamsuu Eewwa biraa dhuftan gaama kana. shamsuu biraa binnee. Silaa kan keessan hin jajjabeeffattanii. Kanarraa liqii fuutu shamsuurraan bittu. Isinii dhugamaa kun Ilaa argitanii? Kanarraa dhuftanii ittuun fuutanii dhaqanii bananii fidanii. Ilaa abdi isa dhugaa ati caccabdeellee saba kee quuqamatti qabduun argina. Haara sirriidha. Isa dhugaa. Ilaa kan keenyarraa liqii fuutu ormarraa hin bittu isinis. Tu ta'e moo'i. Maal jaallatta ta'in gaafatanii amma kana maal godha dhugeen maal? Dheeruutu garaachana dhukkuba amma kana. Nan caccaba nan caccaba malee garaachana dhukkuba miti. Waama isinitti tolu fidee dhuftu baa. Kanan jaallattanii isin? Baa. Hin jaalladhu. Garuu mee dhukarra buutee jedhanii wanti ittiin. Lafee lafee kana suphiitee jedhanii. Baa. Egaa. Caba keessan kana. Maal shaafe fuudheen galaa dhiisi. Dhuguu? Fuudheen hin gurgurama. Dhukarra buutii wanti ittiin. Maali? Dhukarra buufna dhukarra buutii wanti ittiin. Isa isa ijoollee. Haa ta'u rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu. Jedhaas. Rakkoo hin qabuuti. Maal godhu gaa? Ati utuu jennu mee ati xiqqooma illee nagarree ati nama si miidhe kana. Xiqqooma see. Tokkumallee ta'u bifa isaa tokkollee argine. Utuu ana ta'een itti rarra'ee rifeensa mataa irraa buqqisee illeen DNA isaa isa kattaasisu malee hin dhiisu. Yoo hin adda baafadha abbaa biraayi. Nama 20 30 ta'u. An kan hin adda baafadhe. Rukuttaa isaa qofan adda baafadhe. Horma. Anaan. Horma. Rukuttaa hormaa. Alagaadha kan na rukute. Nama keenya miti. Mataan har'a na dha'ee koomee miilaa na hoosise. Horma na dha'e. Garuu immoo yeroo inni na rukute tokko akka miti hin turuu ta'een laphee isaa qabadhee waa harkatti qabadhee inni atuma hin rukutu giibii koo keessa kaa'adhe. Dhugaan an jettaa horii muraasa harkaa hambifattee jechuudha. Horii maali? Galmee koomee suuqii koo suuqii koo fudhatee beechuuf hin danda'ama. Galmee koo fudhatanii ba'an. Isa dhugaadha. Kawaa tokko hambifadheera. Hambifattee? Hin jenne. Hayyoo yaadadhu ni irraanfatu. Haa ta'u rakkoo hin qabu. Maal irraanfadha rukuttaa ormaa wal irraanfadhe kan Ilkaan kee faa kun si dha'an immoo yuu. Hinko. Isa na gorsani. Jecha na gorsan isa. La kanan harkaa baafadhe. Kana baafattee? Kana baafadheera ammoo immoo laqootii yaaleera. Maal kun? Ituu marsii moo na bira raate immoo kanaa oli. Maal Tokko kun? mataa isaa itti fuudheen gale. Uffee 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 uffee. Wantichi alaabaa wayiiti waan isaan naan galle malee. Maal abbaa firaa? Maal abbaa firaa? Ayini. Shaafee. Ani hin milkoofne. Haa ta'u. Kan itti milkoofne nan milkaa'e. Atuu fuula hiyyeessaa kana baattee hin milkoofne. Kan koome liqii gaafachuu dhaqee liqii na gaafatu mana. Nama hundi isaanii na gaafatan deebisanii ana. An maal goonaan jedhe. Maal inni furmaanni isaa? Hidhamuu fi reega utuma ilaallu. Kun goona reefa la biraa maatti jira re. Hin hidhamtaa ree? Ilaamee amma mee ragaan ragaan inni qabu maalidha amma? Ragaa inni qabu. Ragaa abdiin qabu maali mee? Ajandaa isaatii kaa. Galmee galmeedha miti? Galmee isaa ee. Yaadannaa dhufe. Ilaamee seerri ragaa malee waa tokko murteessu. Baranneerra la. Ragaa malee seerri murtoo tokko kennu. Kanaafuu ragaa kana balleessina. Baga gammadde. Baga gammadde. Baga gammadde. Hin qulqulleessinaan sin jedhe. San jedhe. Homaa rakkoon hin jiru. Kanu. Baga gammadde. Tarkiyye. Cheeche. Nurratti barame. Maaltu? Shaafee dharaa nyaattee na nyaattee. Akkam jirtu daawwattoota keenyaa kun miidiyaa keessan FBG DD dhiifama FBG DFTBC dha. Finfinnee bakka ganamaatti deebisuu fi fuulduratti tarkaanfachiisuu Broadcasting Corporation. Oduu waliin aan jireenyaa qabbaneessaati. Dhiifama oduu waliin aan qabbaneessaa jireenyaati. Oduu cabsaa. Dargaggoonni lama Shaafee Imaanaa fi Caalii Caalchisaa kan jedhaman Cheechee jechuudhaan hawaasa keessatti kan of waamu maqaa dhuunfaa isaatiin yakka dalaganiin to'annoo seeraa jala oolaniin dabalata isaa akka taanutti.